Assalaamu alaikum warahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatuhu. Hordoftootaa fi daawwattoota Baarik Maltiimiidiyaa Production, nageenyi keenya kan jaalalaa fi kabajaa iddooma jirtanitti isin haa dhaqqabu jecha, guyyaa har'aa kana viidiyoo ajaa'ibaa fi icciitii guddaa waggaa 20 oliif ukkaamamee ture garaa baqaysuudhaan ummata keenya biraan gahuuf deemna. Maarree hanga xumura qophii keenyaatti nu wajjin turaan affeerraa keenya. Kan agarteetiniin argee warri waa Rabbi sodaatu. Namni Rabbiin wanni kun duniyaan tun hin deemti, na agartee Rabbiin na qabuu hin hafu jedhu sodaatu, waan kana haa agarteetiniin yaalii godhee akka agarteetiniin wa qajeelu tolchuu. Karaa inni laafuun istiraatiijii gudda jira. Akkuma aalamni deemu guruppii mara tolchaniiti akka aalamni ittiin deemee nagahaan galu hin jira. Dabiinsaaf saantimii nyaatuuf jedhanii jidduutti cira, wanna saantimii hujjaajaa jidduun ciratuuf jedhanii kana dalagama. Kuni agarteetiin akka astaakkalu agarteetiin warra silaa wanni kun ilaalu hattan karaa mangistiitiin illee keessa seenamee wanni kun akka agarteetiin ilaalamu, karaa ijoollee shabaabni agarteetiin islaamaa tawaa dubbatuu dandeettanillee wanni kun akka qajeelamu isin gaafannaa isiniin jedhu. لا شريك لك لبيك.